Raadiyoo Daandii Haqaa, Raadiyoo Daandii Haqaa, Raadiyoo Daandii Haqaa, Raadiyoo Daandii Haqaa. Raadiyoon Daandii Haqaa, raadiyoo haqaa dhaabbatti qabsoo qabsoo dhugaarraa bu'uuramtee miidiyaa hawaasa bal'aa. Ibsituu dukkana wallaala. Tuuta haja addunyaa hunda biraa kaatee karaa sahaabotaa irratti sabattee roorroo fi hiraarii keeysatti obsitee tuutti tun addumaa yoomnuu wal fakkaatte. Amaanaa ummataa yabootti fudhattee nagaan mana baate abaaramaa hamaa waraaboo lukunaa kaatee afaan buutee. Badii takka malee hidhaa fi hiraarsaan guddoo dararamtee fitnaa dhiifaaf jettee yoom duuba deebitee hundaa rabbiif jecha irratti obsitee hundaa gooytaaf jecha irratti obsitee. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذنا. كيف حالكم؟ الحمد لله رب العالمين baga Rabbiin isin hiike baga guyyaa kanallee Rabbiin argitee lubbuun nu jiraachise nu agarsiise baga gammaddan baga maatiif hawaasa keessanitti nagaan argitee dabalamtan ustaazuna. آمين آمين آمين. الحمد لله رب العالمين hedduu gammanne hedduu gammanne alhamdulillah baga gammaddan isinilleen. آمين آمين إن شاء الله. Akkam jirtan nagaa jirtanii? Nagaa الحمد لله nagaa akkam. Nagaadha alhamdulillah aafiyaan keessan akkamam? Kan hundinuu nagaa alhamdulillah gaariidhuma hin jira nagaa alhamdulillah. Baga jiraattan alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin umrii keessan nuuf haa dheeressu hedduu gammanne egaa asumaadhaan uummanni keenyallee ka biyya keessaaf ka biyya alaa ka sagantaa kana nu hordofullee mee asumaan suduuduudhaan ammee uummata keenyanillee argitee nagaa nuu gaafadhame ustaazuna jazaakullahu khairan. خير إن شاء الله الحمد لله kun wanni guyyaadhuma inni jedhe karraa mana hidhaadhaa taaneerra. Booda rabbiitiin shukriin kanuma rabbiiti sana booda jedhamu kootus yeroo nan dhukkubsadhus haala adda addaatiin maatii koos bira mana biras waa idaanis karaa danda'amu hundumaanuu namoota dhaabbatan alas biyya keessas eessayyuu kan jiran ammas sagalee koo warri dhagahaa hundinuu rabbi sun irraa haa kaffalu. Amiin yaa Rabbi. Rabbi waan immoo irra caalaa kana caalaa waan nu hawwinu nasrii sun fidee jijjiirama barbaadnu sun fidee rabbi nu haa gammachiisu. Amiin yaa Rabbi. Alhamdulillah akka afaan koos gaariidha amma haaluma gaariidhaan jira fayyada jechuun danda'ama. Nagaan alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Egaa ustaaz waggoota dheeraadha mana hidhaa keessa kan turtan yeroo mana hidhaa irraatii ni hiikamtan jedhamtan maaltu isinitti dhagahame mee kanarraa osoo nu himtan miira keessan. Ani guyyaa dhuma mana hidhaa seene kaasee qaama kootu mana hidhaa seene malee ani hidhatee dhabnee jedhee kan amana maaha. Maaliif namoonni waan sirraa barbaadan yoo godhate faallaa sana argamuun dirqama qaamni kun hidhames maal ta'es haala adda addaatiin waan adda addaa nu qaqqabes akka nama tokkootti akka lammii muslimaatti akka lammii biyya kanaatti akka nama uummata bal'aa kana keessaa argametti karaa kamiinuu haa sochoonu karaa kamiinuu yaalii haa goonu jijjiirama gaarii biyya kanaaf fiduudhaaf hamma dandeenyeen namoonni karaa amantaatiin socho'an karaa biyya kana keessatti jirama bulchiinsa gaarii haa ta'u dimokiraasii haa ta'u namoonni haala adda addaatiin yaalii godhan hundinuu uummatuma kanaa fi biyyuma kanaaf hundinuu uummatuma kanaaf biyya kanaaf kanaafuu karaa kamiinuu haa ta'u hunduma keenya iyyuu wanni hawwiinu rabbi nuu fidee jijjiirama gaarii hedduu nu agarsiisu. Amiin yaa Rabbi. Akka nama tokkootti immoo mana hidhaa keessatti yeroo dhiyaatu yeroo dhiyaatu 2030 akkana amma kan isaatti kana ture. Kana keessatti ijoolleen koo maatiin koo haala adda addaatiin rakkatanis ani akkuma ulfina yeroo gaafa nagadimus mana hidhaan jiru hamma danda'amuun yeroo sana keessa haala adda addaatiin yeroo fayyadamuudhaaf yaalii godhaan ture. Alhamdulillah ana hawaasni akkana gammadee. Biyya alaatti biyya keessaas keessattuu haala Finfinnee irra ture irratti naannoo baneen magaalaa keessatti gammachuu mataa kan dhagahu akka haaraatti natti dhagahame malee ani sammuunis sammuu sammuu kana biratti guddaan taphalle ture. Garuu hawaasni akkana gammannaan anumtuu hawaasa kana akkana gammadu isaatti gara kan hunduma keenya irraa iyyuu nurraa taqabbalu. Amiin amiin, ayyaakumullah, jazaakumullah khairan ustaaz. Egaa mee gaafillee isinitti hin baay'isu, yeroo bira bal'inaan illee wal arguun keenya dirqama waan ta'eef, mee eegi mana hidhaa kanirraati akka baatan murteeffameen booda dhiifama gaafadha waraqaa kana mallatteessa jennaan waraqaa sanillee mallatteessuu diddan jechuu dhageenye gootummaa keessan, mee waan sanirraa xiqqoo tokko nuu himtanii. Mallatteessaa inni mallatteessine tokkoffaa wanni nu balleessine tures hidhaa keenya hin jiru. Haalli nu socho'anii wanni nu galu hundi waan dhiifama. Balleessine irra jennee fudhachuun si'umaa waan hin taane dhiifama gaafachuu jira. Iddoo kana hunda maaltu mana hidhaa keessan, akkasumas immoo haala adda addaatiin namni tokko akka hin balleessine otoo hamame balleesseera jedhee mallatteessee bahuun mana hidhaa bahus, qaamni koo mana hidhaa bahus, sammuu koo lubbuu kooti immoo mana hidhaa kaan itti dheenye jechuudha kun. Kun immoo waan fudhatama hin qabneef hin mallatteessine jennee har'as osoo mallatteessee hin baane yaalii godhanii turanii, yaalii godhanus wanni nu mallatteessine hin jiru jenneedha mana egaa hin gaddannu namanii naasofsiisanii booda akkuma hidhaa dabarfachuutti kaa keessa turre. Fakkeenyaaf har'a ganama sa'a 3 waamanii ala bahaanuun jedhanu, yeroo bahaanuun jedhanu normaalii bakka kitaabumaan erga dubbisuutu man dubbisuu dhufanii na waamanii ala wanni addaan jiru nuuf haaluma kana keessa turre jechuudha. Egaa ustaaz, jazaakumullahu khairan, gootummaan keessan kun hedduu nu boonse. Dhaloota kanaafillee haqa irra gad dhaabbachuun, haqa irra cichuun, ammallee immoo guyyaa har'aa masjida banii keessatti haasawaa taasiftan keessatti egaa nu hiikamne jirra malee wanni nu jalqaba kaanee gaafii mirga gaafanne sun ammallee bakkuma san jirti, waan san itti aansina jettanii turte. Mee adeemsa sanirraatillee, waan sanirraatillee osoo ummata keenyadhaa fi waan kanarratti ergaa nu dabarsitanii. Akkas gabaabatti hawaasni keenya yeroo nu hidhannoo kana keessatti qabsooma jalqabne kanarraa haala gaariidhaan barumsa sochii keenya irraa fudhatanii namoonni karaa adda addaatiin qabsaa'aa turan qabsoo kan bara fuulduratti haala jabaadhaan deemsisuun jira waan mul'ataa jiru. Kana keessatti akkuma Dr. Nahan dura gaafa nu jalqabu namoonni hedduun irraa baratanii fi nus namoonni akka amantaatti sochoonu, namoota akka akka uummataatti haala kan namoota sochoonuudhaan walirraa barumsa fudhataa biyyi kun karaa gaariitti jijjiirama gaarii akka fiddatti waan gochuu qabnu hundinuu waliin taanee gochuu qabna. Akkana jedhee immoo tokko lama sadii jedhee qonni kaa'uu danda'u hin jiru. Odeeffannoon kun gabaabaadha. Kanarraa kan ka'e hamma kanan siin jedha. Ayyee ustaazuna, amma sanitti hin dheeradhu, inshaallah yeroo gaarii isiniif haa ta'u, isinit deebinee yeroo biraa bal'inaan haasofnaa. Ayyee, jazaakumullahu khairan, baga gammaddan, baga walumaan gammanne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazuna, hedduu isin jaalanna. Ayyee, jazaakumullahu khairan. Hello Kaamiloo. Ayyee. Hayyee, baarakallahu fiik ustaazuna, mee ummanni keenya gammachuun isaa maal fakkaata? Hamza. Guyyaa sana gugguufaa amma nama hidhaa ta'e bulchiteeti, waaqayyo si haa araaramu. Amiin amiin. Mee gammachuun uummata keenya maal fakkaata ustaaz? Akkamitti argitan? Wallahi dhiirri hawaasa keenyaa duraanuu hawaasni keenya uummata kana bira dhaabbatee jira qaamaa fi qalbiidhaan waan maraanu. Har'a garuu wanti agarre immoo wallahi hakikatti uummanni keenya kun hagam tokko uummata kaayyoo isaa irratti kan dhaabbatee jiru. Uummata hin deeganne warra malee jiru kanas qalbii tokkoon uummata kana bira dhaabatee jira. Gammachuu guddaatu dhagahame yeroo har'a uummanni keenya yeroo isaan mana hidhaatii ta'an kanatti jechuudha. Waan hammana jedhamee wasafamuu miti, dhiiraa dubartiidhaan ijoolleedhaan muslima kana osoo hin jedhin, waan argamu amaaraa jedhee sabaan osoo hin bahin karaa irratti yaa'ee achitti namni hangi sun agartanii Feesbuukii irratti footoodhaan viidiyoodhaan waan hedduudhaan argee jira uummanni keenya. Kan ammoo karaa irratti bahee hanga nu karaa dabarru kana hunda ililchuudhaan, harka dha'uudhaan, gammachuu isaa takbiiraadhaan afaanuma beekuun nu ibsaa ture. Yoo ilaaltu miirri uummata keenyaa wallaahi waan jira, amiilee guddaan illee itti naqamee jira. Sodaa tokko malee illee waa yaada qabullee ibsataa masjiidatti illee dhaqnee dhuma yeroo wal geenyu illee miirri uummanni keessatti haqiqatti waan baay'ee nama gammachiisu waan nuti eegne jechuu dandeenya dhibbaa dhibbatti. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbiin gammachuu keenya kan walitti nu aansu. Ustaazuna, egaa yaada kana nu ibsu keessaniif hedduu isin galatoofannaa. Jazaakumullahu khairan. Guyyallee yaada keessan isinirraa qeeballee jirra. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Addunyaan tun khurfoo waa hedduun dabartee jajjabaa fi laafaa jayinootaa fi luyinaa gosa hedduu baadhattee tuuta haajaa addunyaa hunda biraa kaatee karaa sahaabotaa irratti sabattee tuutti tun addumaa yoomnuu wal fakkaatte. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Leencoo, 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 leencoo Kaalidoo, akkam jirti nageenyi waraana fayyuma Kaalid? هاي هاي. Baga gammadde, baga gammadde, Hamzaa Booranaati. Allahu akbar. آه حمزة ورنا بجوا اليمن يا أخي. Yaa akhi, akkam naguma fayyuma? أكيد يا أخي. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Abboo, baga rabbiin si baase, baga rabbiin guyyaa kanallee fide wal nu agarsiise ustaaz. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله إنه ganda keenya network jirtu walle. Ee, hedduu. Sanifi rakkachuu. Hedduu bilbilaa ture anillee, hedduu bilbilaa ture. Munallee naa himte, networkiin si rakkisanaan jette jirti. Nagaa ustaaz, baga hiikamte abboo, baga gammadde. Baga wal gammanne يا أخي يا حمزة, كم يا Wallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Baga haadha kan keetillee argatte, akkasuma immoo misirroo kan kee ka mana hidhaa keessatti argitee nikaa hidhattellee abboo rabbiin argitee barka wal si argisiise. Alhamdulillahi rabbil الحمد alamin. لله والله الحمد لله galata isaa gahu kun warra geenye kuno. Egaa mee ustaaz, mee maaltu sitti dhaga'ame? Kalees waggaa 18 murtee isan irra muran, achi immoo dhiifama gaafadha waraqaa mallatteessa innaan illee hin baanu jettan. Warri kaan cufi baanii isan afraan haftanii har'a baatan. Yoo hiikama jedhan maaltu sitti dhaga'ame? والله gisee baanu waa nama natti dhaga'ame. Biyyaa jechuu tokkoffaa gammachuudha. Lammaffaa immoo ijoollee keenya baay'ee achi keessa hafanii jiran. Saniif isaan dhiisnee bahuun keenya xinnoo akka malee nu gaddisiisu jira. Kanaafuu namni hundi du'aa gochuu qaba. Rabbi isaan haa baasu. Amiin. Waa'ee adda addaa kan galan ni jiran. Waa'ee amantiis, waa'ee abaa'os, waa'ee adda addaa poolitikaadhaan kan hidhaman achuma kan hafan ni jiran ammas. Kanaafuu isaanis bahuu qaban kanaadha kan na gaddisiise. Egaa ustaas, hedduu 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 gammachuullee qabna. Baga nuu hiikamtan, baga sanillee argineen, baga maatii keessanittillee dabalamtan. Uummanni keenya hedduu waan keessan gaafata. Hattaa guyyaa kaleessaa qeerroon Gursum Kaalid Ibraahim nu haa hiikamu jedhanii mormii dhageessisaa turanii. Egaa qeerroon Gursumillee kunoo deebiin keessan isinii deebi'ee, kunoo obboleessi keessan Kaalid Ibraahimillee hiikamee jira. Egaa ustaas, mee uummata keenyadhaan maal dhaamta? Uummata keenya maal jetta hiikamuu kan keetiin uummata nu dhaga'aa jiru hundaaf? Wallahi uummata keenya uummata cimaadha. Injifannoo haqa rabbii isaaf akka kennu du'aa gochuu qabna. Sochii keenyas akka malee oofuu qabnaan ja'a wallahi. Kanuma kan jiru jabaannee oofuu qabna. Haqa hanga xumuratti haqa dhufuu qaba. Kanaafuu akka gaariitti tokko taane fuulduraaf deemuu qabnan ja'a. Ayyee, hedduu galatooma ustaas, wal quba qabaannaanilleen isinii bilbilaa. Hedduu gammannee jirra. Inshallah amma isinitti hin dheerannu, sagalee keessan akkasiyyuu eegi dhageenye hin gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maatii cufaa argitee itti nu hima nagaa. Warra Gursun illee nagaa jedhi akkamii, inshallah ni dhufna jiin. አያ itti himna ustaዝና ኢንሻአላህ። ኡስታዝ ባረከላሁ ፊኩም፣ በጣም ደስ ብሎናል፣ በጣም ደስ ብሎናል። እስቲ በአማርኛም የምታስተላልፉት መልእክት ካለ እንግዲህ አልሐምዱሊላህ ይሄው ከስንት ጊዜ በኋላ ዛሬ ተፈቷቸዋል። ትላንትና 18 ዓመት ተፈርዶባቸዋል ሲባል ከዛ በኋላም ደግሞ የቀይ ይቅርታ ወረቀት ፈርሙ ስትባሉ አንፈርምም ብላችሁ ይሄው ለዛሬ ደርሳችኋልና አልሐምዱሊላህ ይህ የሙስሊሙ ማህበረሰብም የሁሉም በቃ ስለ ሀቅ የሚናገር ማህበረሰብ በአጠቃላይ ከእናንተ ግን ቆሞ ስለ እናንተ ሲጮው ነበረና ዛሬ ስትወጡ ምን ተሰማችሁ? እስቲ በአማርኛ መልእክት እስቲ መጨረሻ ላይ ቢያስተላልፉልን። ወላሂ አልሐምዱሊላህ፣ ያው አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ሁሉ ነገር በፈለገው ጊዜ ነው የሚሆነውና ያው ከ5 ዓመት ከ6 ወይም ከ7 ወር በኋላ ዛሬ ላይ አላህ ፈቅዶ ወጥተናል። ኢንሻአላህ ያው ሁላችንም የምናስታውሰው ነው ከዛ በፊት የነበረውን ነገርና 2004 ላይ የነበረው ድባብ ነው ዛሬ ላይ ሆኜ እንዲሰማኝ የሆንኩትና ወላሂ የህዝቡ አንድነት ደስ የሚል ነው። ሁሉም በአጠቃላይ ማለት ነው ሁሉም በአንድነት ለፍትህ ያለ ምንም ልዩነት ሁሉም በአንድ ላይ ሲጮህ ትልቅ ስሜት ነው የተሰማኝና አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ሁላችንንም ማለት ነው የመጨረሻ ድል አሳይቶን ለፍትህ ለእውነት የሚታገል ትውልድ ማየት ቀላል ነገር ስላልሆነ ከመጨረሻው ትክክለኛ የሆነ change እስክናይ ድረስ ኢንሻአላህ ሁላችንም መታገል አለብን የሚል ስሜት ነው ያለኝና በርቱ፣ ተበራቱ፣ ሁላችሁም ለዲናችሁም፣ ለፍትህ፣ ለሀቅ፣ ለነጻነት የሚደረግ ትግል ሁልጊዜ መቀጠል አለበት የሚል ስሜት ነው ያለኝና ኢንሻአላህ በርቱ ነው የምለው። ባረከላሁ ፊክ ኡስታዝ፣ ኢንሻአላህ ነገ ተመልሰን እንገናኛለን። በል እንግዲህ አሁን ባረከላሁ ፊክ፣ ኢንሻአላህ ተመልሰን ነገ እንገናኛለን። ወሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ ኡስታዝና። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። Wallaahi nin qodhe ani tuuta tanaa seenaa irratti malee jajjaboo akkanaa takkaahuu hin garree keessaahuu baranaa haqarratti cichuu jechuun akka kanaa. ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ ኡስታዙና። ሐምዛዬ፣ እንዴት ነህ? አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን፣ በጣም ሰላም ነኝ፣ በጣም ደህና ነኝ። እንኳን ለዚህ ቀን በቃ ኡስታዝ፣ በጣም ደስ ብሎኛል፣ በጣም ደስ ብሎናል። ህዝባችንም በጣም ደስ ብሎታል። እንኳን ለዚህ ቀን በቃ ኡስታዝ፣ እንኳን ደስ አለ። አልሐምዱሊላህ፣ እንኳን አላህ አገናኘን። አሚን። በጣም ስናፍቀው የነበረ ቀን ነው። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን፣ እንኳን ለዚህ ቀን በቃችሁ። እንኳን ከህዝባችሁ ጋር ከሚወዳችሁ ከማከብራችሁ ማህበረሰብ ጋር አላህ እንኳን በሰላም ቀላቀላችሁ። ሱብሃንአላህ፣ አልሐምዱሊላህ። የአላህ ችሮታው ብዙ ነው። ይህን ቀን አሳይቶናል። አልሐምዱሊላህ። አላህ የተሻለ ቀን ያሳየን ወደፊት። ያ ረብ አሚን፣ ያ ረብ አሚን። ኡስታዝ አላስረዝምም። ሌሊቱም ቀኑም ሰዓቱም ሄዷል። ያው ህዝባችን ይህንን ድምፅ መስማት ይፈልጋል። አድማጮቻችን ይህንን ድምፅ መስማት ይፈልጋሉ። ለዚህም ነው የደወልኩት እየጠየቁንም ስለሆነ እስቲ ምን አይነት ስሜት ተሰማችሁ ኡስታዝ? እስቲ ለአድማጮቻችን አንድ ሁለት ቃል እንኳን ብትነግሩን። ከዚህ በፊት እንግዲህ 22 ዓመት ተፈርዶባቸው እንዲሁም ወረቀቱንም አንፈርምም የይቅርታ ወረቀትም አንፈርምም ብለው ይኸው በድል ነው የወጣችሁትና እስቲ ምን ተሰማችሁ ስትወጡ ኡስታዝ? ወላሂ ነው ሁሉም ነገር እናንተ ዱዓና ጥንካሬያችሁ ነው ለጥንካሬ የሚሆነው። ህዝቡንም የዛሬ 5 ዓመት በፊት የነበረበት ስሜት ከዛም በላይ ሆኖ ነው ያገኘነው እና በጣም ደስ ብሎናል። ለፍትህ እና ለነጻነት ፍቅርና ፍላጎት ያለው ሰው እና ህዝብ ማለት በጣም የሚያስደስት ነገር ነው። እና አንድ ህዝብም የበላይ የሚሆነው እዚህ አይነት ጠንካራ የሚመስለንበት መስመር ነው። አላህ እንደው ኢማኑ ጋር እና ስሜቱን አንድ ላይ ስላደረገልን ህዝባችንንም በዚህ ስሜት ላይ ሆኖ እንድናየው አላህ ስለወፈቀን በጣም ደስ ብሎናል። እኛ ያሳለፍናቸው ጊዜዎች ሁሉ የሚያስደስቱ ነበሩ። ምናልባት ውጭ ያላችሁ ሰዎች በጣም ተጨንቃችኋል። እኛ ግን አልሐምዱሊላህ ያው በዱዓችሁም በነበራችሁ ጥንካሬም በአጠቃላይ በሙስሊሙ ብቻ ሳይሆን የኢትዮጵያ ህዝብ ለነጻነትና ለፍትህ ያደርግ የነበረው ነገር ሁሉ እኛ ትልቅ ጉልበት ነበር፣ ሰኪና ረፍ ነበር እና በዚህ ሁሉ ለኢትዮጵያ ህዝብም ሙስሊሙንም ማህበረሰብ 5 ዓመት 6 ዓመት ሳይደክመው ይህን ያህል ጊዜ መቆየቱ በጣም አስደስቶናል። ይሄ ሁሉ የሆነው ነገር ህዝብ ነው፣ እናንተን ነው። እናንተም በሚዲያ ላይ ያላችሁ ሰዎች ተበረክቶ የነበረ አስተዋጽኦ በጣም ከፍተኛ ነው። አላህ አጅራችሁን ይክፈላችሁ። ለአላህ ብላችሁ የሰራችሁ ታድርግላችሁ። ወደፊትም ደግሞ የምታስቡትን ፍሬ የምታዩ አድርጋችሁ። አሚን ያ ረበል ዓለሚን፣ አሚን አሚን አሚን። ኡስታዝና ኢንሻአላህ ጀዛኩሙላሁ ኸይራን። እንግዲህ ወደፊት በሰፊው እንገናኝና በሰፊው ብዙ የምናወራቸው የምንነጋገራቸው ጉዳዮች አሉ ስለ ቀጣይ ሁኔታዎች። በመጨረሻ እንግዲህ ለኡማው ምን የሚያስተላልፉት መልእክት አለ? አጠቃላይ ለኡማው መልእክቱ ወደፊት ያላህ ፍቃድ ከሆነ አጠቃላይ ሆነን እቺ ሀገራችንን ነገ የምንኖርባትን አብረን መስራት ይኖርብናል ከመላው ኢትዮጵያ ሕዝብ ጋር። ይህንን እንግዲህ የእናንተን አቅጣጫ ሀሳብ እየሰሙን ከሁላችሁም ጋር አብረን ዳርን እንደርስ ይሆናል ብዬ እኛ ያለንበት ስሜት ጥሩ ስሜት ይዘን የወጣ ነው። ከዛም በላይ ደግሞ የእናንተ አቀባበልም ስሜታችሁም የበለጠ ኃላፊነት ይጥልብናል። ይህንን በአግባቡ የምንወጣ አላህ እንዲያደርገን ዱዓ አድርጉልን። ከይር ኢንሻአላህ። ባረከላሁ ፊኩም ኡስታዝ፣ በጣም ደስ ብሎናል። እንኳን ደስ አላችሁ። እንኳን አብሮ ደስ አለን። ባረከላሁ ፊኩም። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ኡስታዝ ነው። እሺ ወአለይኩም ሰላም። Osootumaaf cinqaan dirrisaa laalatu fitna wayyaaneedha osootti jabaatu mirga kiyyaaf jettee hidhaarraa lallabdi islaamummaa teenyaaf guyyoo azzabamti islaamummaa teenyaaf guyyoo azzabamti. Akka waan qoodannee hidhaa fi nasriidhaan hidhaan qooda isaanii nasriin tagamtaadha. Akwaanan dhooramtee dararaan isaanii addaan fageeyfaman nyaataa fi midhaanii. Ani mana kiyyaa hoo'ifadhee buluu khaniin jiruutiyyaaf qananii bololuu humaa dubbii dhabee bultii toof sodaadhee isaanii naaf jecha hidhame hidhaatti dagadhee usuma naaf wayyaa maqaa isaanii dhahuu sanuma qaanfadhee. Raadiyoo daandii haqaa, raadiyoo daandii haqaa, raadiyoo daandii haqaa, raadiyoo daandii haqaa. Raadiyoon daandii haqaa, raadiyoo haqaa dhaabbatii qabsoo dhugaarraa bu'uuramtee miidiyaa hawaasa bal'aa ibsituu dukkana wallaala.